Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan obsi naa obsi. Eega dhuftanii obsa qabdan gaa isin. Isinis obsa qabdanii, isinis obsa qabdan. Tapha miti, ilmiin rabbii kun qaalii. أغلى من كل شيء. Kursii irra taa'amtu kana hundarra ilmii qaaliidha. من الوزارة وأغلى من كل شيء. Waa hundarra, haajaa kee hundarra. Mariin kun لمجلس علم. Sa'aa tokko as taa'uudhaatu halkan guutuu dhaabbachaa oolurra sa'aa tokko marii ilmiitiif as taa'uudhaatiitu halkan guutuu dhaabbachaa bulurra sii caalaa. Yoo qalbiin as hin jirre, haajaan dhufteef isin xumuramu. Qabxiin dhufneef 5 ta'uu, 10 ta'uu sun fixxaniituma deemtan. Deemne deemne, duniyaa kana oofne, mari'anne, haasoyne, itti guddanne, itti dulloomne, waggaa 40 finne, 50 finne, 30 finne, bakki isiin geessu isiin bakkuma sii jirti. Kanaaf insha Allahu taala warra dadhabbii irraa gale rabbi isin godhin. Aamin jee. Rabbiin dadhabbiidhaa warra irraa gale isin godhin. Kulli nati dadhabdu kun booddee sii dadhabbii sii himama jeen duuba. Wanni ati dadhabdu kun, kuftee kaatu kun, nyaattee dhugdu kun, galgalli siidhaa duniyaa maaliin irraa galte jennaan dadhabbiidha. Hojii rabbiif hojjette qofa dhageeffadhu. Teessuma rabbiif teesse, haasawa rabbii haasofte, rabbi irra niyyadhu, rabbi irratti hisaabbadhu. Teessoo if dabarsaa miti. Daqiiqaan hisaabbatin, ilmiidhaa dhufte. Kanaaf insha Allahu ta'ala nama biyya jechuun lafa, biyyee nama jedha. Biyyee miti, nama kanaan addunyaan kun. Nama jechuun waan rabbiin baharaa fi barraa keessatti uume, aalama addunyaa kana hooggansa siidhaa sirra kaa'ee duuba. Waa hedduu si eeggata, sabrii si barbaachisa. Namni sabrii hin qabne diin bakkaan hin ga'u, duniyaa isaa bakkaan hin ga'u, ala isaa bulchuu hin danda'u, mana isaa bulchuu hin danda'u, biyya bulchuu hin danda'u. Kanaaf sabrii nu barbaachisa diiniif. Jazaakumullahu khayran. Wanni isaan asi dhihaataniif waa isin mari'achiisu deemanii laalaal. Wanni isin himamuu deemu waan gabaabaatti qabxii tokko. Biyya jechuun biyyee miti. Biyya jechuun nama. Nama jechuun bani aadam rabbiin kabaje. Maaliin? Aqlii fi ilmiidhaan rabbi si kabaje. Aqlii fi ilmiidhaan, aqlii fi beekumsa, beekumsaan si kabaje rabbiin, ilmiidhaan si kabaje rabbiin. Waa lameen kanaan namni nameenyaan isaa beekamee duniyaa kana guutuu waan barraa fi bahara keessa jiru hoggansasi ilma namaati. Barnoota barameen ilmi namaa xayyaara samiirrallee oofe, waa hunda rabbi isaa kenne duuba. Wanni teessoo kana bareeche barnoota, wanni mana kana garteetiin itti lafa hojjettanuuf ilmaan keessa barsiifannaadhaaf. Kanaaf insha Allahu daawaan kiyyasi abadan hafiinsan qabu gaa. Daawaan daawuman beeka, waan biroon beeku. Daawaan kiyya insha Allah yoo marii qabxii gartee waan kana gargaarsaadhaaf dhuftan, rabbi subhaanahu wa ta'ala ja'ala al-maala imaada al-hayaati. Maallaqa, horii, qabeenya dhaggeeffadhu gaa, waswaafamini. Qabeenya, maallaqa, qarshii, maallaqa, birri waan jedhan kana imaadul hayaatii, utubaa jiruu keetiiti, utubaa jiruuti. Waja'ala salaata, salaata utubaa diinii godhe. Maallaqa, qabeenya immoo utubaa jiruu keetii rabbiin godhe duuba. Kanaaf akkasitti agarteetiin ibaadaan waa shanitti qoodama. Shan keessaa tokko ibaadaan horiidhaan geggeeffama. Mee Allahu akbar jee. Mee Allahu akbar jee asin. Takbiirtaan keessan gafilaa fi akkasumatti nama beelessaa. Wallaahi maal isaa nama yaachisinaa, gagammadaa dhufne daqiiqaa 5 keessa. Qabeenya jechuun horiidha. Qabeenya jechuun utubaa jiruu ilma namaati jedhan kitaabni. Wayin baradhaaf, wayin barsiifadhaanii fi nama waa barachuu dhaqe irratti koomentii isaa 24 bakka teenyu, bakka deemnetti osoo torbaan tokko geenye, baatiin tokko geenye, wanni kun lafaamee qabeenyaan akkana bareedee jijjiiramiinsi kun isinii kun meetichi kana yeroo guuteessan akka baatii 5 duraatiif amma yeroo laaltan, yoo keessumaan isinii dhufte magaalaa kanaa fi madrasaa kana, masjida kana amma wayyoomni waa xiqqashoo duuba. Ogguu asirraa achi baatan rabbi isin gargaarraan juhdii fi lafaatii keessaniin yaada bareedduu fi ulamaa keenya qaaliidhaa fi hawaasa keenya gaggaarii. Himmaa dhabaa niyyaa qabuutii fi qabaataa arjaatiin mee Allahu Akbar jee. Dhabaa horii hin qabne kan niyyaa gaarii qabuu fi qabaataa arjaadhaa fi sossooyina ulamaa'iitii fi hawaasa keenya dhiiraaf dubartiitiin Rabbiin jijjiiramiinsa kana fidee jechuu. Osoo amatan keenya immoo barsiisaan waan agarteetiin kennamu kana sheeyni koomentii waa hunda laalee fixee xumura irratti qarshii 150 jechuun ol qabneen dubbannu, haalaa fi amala keenyaa fi haala keessa jirru, qabeenya keenyas madaalee, qabaannuu dhabnu wal keessa jirra jee karaa birootiin nu gargaara akkas. Kanaaf insha Allahu taala madrasaa ni gargaarraami, ilmaan keenya ni barsiifanna. Baallama sheekaaf seentanii, Rabbiif seentanii, eega ilmaan gammachiiftanii ni rifachiiftanii. Subhaanallah. Kanaaf insha Allahu taala keessaa bara dura dursoo baratti eegalle kana ijoollee akka hin yaachifne, akka hin rifachiifne, qarshiin 150 isinii murame sun irratti illee laffaatanii yoo Rabbi rizqii waa wayyaa isinii kenne kan amataallee ni galchina. Ilmaan hin rifachiifnu. Eega tokko as dhufanii haasawa biroo nama hedduu nu boodaan jira. Addunyaan kun waa hedduu qabdi. Kanaaf akkasitti agartee insha Allah wan nama barsiisaan dubbate, dura bu'aan dubbate, Haji Hasan illee dubbachuu jiraatu, koree dubbatu rakkoon isaadha. Waa hunda dubbachaa oolurra ilmaan barsiisuudhaaf manni kun ifumaaniif ka'ee lafaa ka'ee akkana tolfameen bareeffame qabeenyaani. Qabeenyi sun eega Rabbiiti isiniini marii keessaniini. As keessaa gaa isin warra biyya bulchu, magaalaa bulchu keessa jira. Madrasaa tolchitanii asiin geessanii ilmaan barsiisuu jirtanii, ijoolleen dabalamuu malee akkan hin ranne. Mee Allahu Akbar jee. Eega tokko qabsoo seente akka ijoollee bubbuttee keessaan harcaamne, ijoollee akka keessaan galchine, ijoolleen akka waan nyaattu, waan dhugdu, waan kafalamuun osoo manni tokko baatii 5 hin geenye barsiisaa waliin harcaamne. Naamusa ilmaaniitiis kennaa ilmaanii garteetii madrasaadhaaf kenninuus eega tokko qabsoo seenne ni baafnaa, ni kenninaa. Qabxiin mariidhaa sunuma gargaaruudhaaf akkasi. Naamusni lammaffaadha. Barsiisaan ulaagaa isaa kaa'amee jira akka seera Islaamaatti. Kabajaa isaatu jira, tarbiyaa isaatu jira, da'waa isaaf kaayamee jira. Wal jaalachuudha, walii galuudha, wal jala deemuudha, wal dhage'uudha. Mariin malee garteetiin waan birootiin hin ta'u jechuun suni duuba. Yeroo wal dhufe barsiisan as geeti. Jaalalti addaa mul'achuu qaba. Ilmaan daa'ima afaan hin beekne. Dheengadda mucaan tokko nyaata bira taa'u jira. Aboo, nyaata nyaadhu jennaan, shimamma katabeedhaatiitu ijoolleen adaba hin qabne, naamusa hin qabne, ilmoo haadha abbaa dura faxartuu je'eeti dheengadda daawaa godhuu jira. Suniif hin taa'e si eeguu jira naan jee. Wallah, Allahu Akbar. Kan hin beela'uu jiruun jecha sheekaa sun yaadadhee nyaata bira taa'e si eeguu jira jee mucaan tokko. Allahu Akbar. Wallahi ammas ta'uu qabatee daawwaadhati isaa himuun dhaga'e. Wallahi kana je'eetiin ajaa'ibee. Ijoolleen laala akkasi. Katabbiyoonni daa'imummaadhaa akka gartee katabbii dhagaa irratti. Kanaaf inshallah Rabbi isin haa gammachiisu. Rabbi wal isin haa jaalachiisu. Rabbi wal isin haa jaalachiisu. Ilmaan keessan diin haa jaalachiisu. Barsiisaadhaas barataadhaas wal haa jaalachiisu. Daanyaa fi daanyaa amaadha Rabbi wal haa jaalachiisu. Komiteedhaas hunda keenya aannanii godhu Rabbi nu haa godhu. Warra wal dhaga'u Rabbi nu haa godhu. Sheeka keenyas galata guddoo Rabbi haa kafaluuf. Bakka daawaa deeme nagayaan geesse, nagayaan Rabbi nu haa fidu. Isin hordoftoota isaa bakka bu'aa isaati. Waan inni silaa nu bira jiraate haasa'u hunda dhiira gurguddaadha nu keessa jira, ulamaa'idha jira. Kanaafuu gaan hangas dheerachuun kanaaf hin gartee irra irraa tuqe. Waan isin nu yaamtaniif, waan isin nurraa barbaaddan, waan isin haasoftanii fi kan ishaaraan nu himtanillee ilaal, waa hunda nama himaan oolu namarra dheeratanii nuti ni qeeballaa, ni fudhannaa alarraa solamee. Allahu Akbar jee, Allahu Akbar. Wal khilaafa tokkoon maletti, wal diddaa tokkoon maletti, horii barbaaddanuu, qabeenya barbaaddanuu, naamusa madrasaa dhufnee ziyaaruu torbaan torbaan irratti bakka ittoo sun laaluu barbaaddanuu, nuti gama keenyaa murtiidha. Isinis barsiisonni akkasii asuma irratti sirraadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheekha keenya, daa'ii keenya Rabbi haa milkeessu. Sheekootii hunda Rabbi nu haa milkeessu. Yaa Rabbi, amiin. Nuufiin as dhiyeessaa, qalbii as deebisaa, kan akkaan nu gorsuu jira numa keessa, qalbii irraa dubbataa si seenti dubbiinsaa, haraaraa'uu sirraa haasaa bar gorsiisaa. Sheekh Muhtaariin baanaa, qalbiin naa dhiyeessa. Sheekh Muhtaariin baanaa, takbiirtaan as kaasaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Isa wajjin turtii gaarii gabaabsee nu himaan isiniin jaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awwaan dheertuun qabu, waa xiqqashumaan isinii hima, ammoo waan inti gammade takkaas isiniif hin hima. Duraan dursinee nabiin alayhi salaatu wassalaamii "إنما الأعمال بالنيات" jedhe. Allahu Akbar. Duruma waanuma dalaydan hundinuu, dalagaan hundi kan fayyaa taatuun niyyaadha jedhe. Ilmuma hortan tanaa wogguma duraatu bismillaa itti qaraatanii shayxaana irraa kadhattanii, nuti shayxaana irraa nu fageessi, waan nu kannite tanallee shayxaana irraa fageessi jechuudhaan amma durumaanuu awwala siidhaa as eegaluudha nu dhaame nabiin alayhi salaatu wassalaam. Ummanni hammi tokko immoo gidaaruma kana jalatti ilmoo dhaleeti. Gidaara jala dhaluun sunis ammaas abaarsa kophaati. Fuudhee eeges ruuxii sun ammaas gaantaa waan akka fudaan fudaa dhagaa itti gombisee hurruma keessa kaayee irraa deeme jechuudha. Nabsigaa meeqaa meeqa seeneemi? Isin amma ani waniniin itti gammade ammataniin isiniin jiru. Tokkoffaa dura niyyaa waniniin irraa kaasee isiniin jiruuf nama lama kan Nabi Musaan alayhi salaatu wassalaami inni san booyeef tokkocha ol dhaqee Rabbi kadhatan. Akka inni itti kadhatu guyyuu bira dabra, bira deema, ni arga. Lachuutu jarri akkasuma. Haajaan saana dhibdee yaa Rabbi jedhee oguu qunnamtii Rabbi wajjiniin godha san gaafate. Haajaa namicha suniitiin na dhibe. Niyyaan teessan tun akka isinii maxxantuuf hin jaabeete. Haajaa namicha saniitiin na dhibe. Akkam meedha namichi sun na dhibde jeen, numa kadhata, halkan ni dhaabbata, sagalee isaanii dhagee jeen. Akka jeen duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Aboo yoo akkasi gurbaa keessa yaaddooyteef re'ee biraa gali ji'iin jeen. Re'ee hedduu qaba namichi. Re'ee isaa bira ta'aati siin kadhadha ja'a. Mee yeroo dhagama kiyyaas deebitee na kadhattu sun haajaa xiyyaaf jecha haajaa isaatiif na dhufte, re'ee biraa galii ji'iin jeen. Allahu akbar. Arma teessanii ijoollee teessanii dhuftanii bakka biraatis hin taa'inaa jechuu kiyya. Kan lammeessaatis akka je'een gurbaan kee sun lubbuma takkittii isaatiif kadhata. Yaa Rabbi, haajaati takkittii tiyya uma ja'a. Haajaa tiyyaa san obboleessaa ji'iituma kadhadhuu je'een. Haajaan sii qeebalamte jee. Allah nutillee adaba kanaa barree moo kam? Wanni inni isinit gammade akkasii sun niyyaan arma jiraadhaa jechuu kiyya. Hogguu Rabbi kadhattaniis, hogguu ilmoo horuu deemtaniis, dura awwaluma horuu deemtu irraa'uu akka itti eegaluu nu barsiisa jechuu nabiin alayhi salaatu salaam. Ilmoo sun itti yaaduu kan ka'e aasha qabichaadhaan deemin jechuu isaati laal. Bu'aa tokkoon buusaa fedhiis ni qabaa akkasichi deem jechuudha. Ani wanni inni isinitti gammade akkaan madarasaa kana eege tokko miti. Alhamdulillah. Waa lama tan isin kabajjanii dhuftan. Tokko barnoota kabajjanii dhufuu keessanitti isiniin gammade. Ilmu matee isan tana sagalee siidhaa fuutanii isin yaamtee abbo bakka mana barnootaa sanii koottu siin jedhan jedhanii ilmoo ta'e isan kabajuu saniif isiniin gammadeen. Alhamdulillah. Allahu akbar. Kanaafuu awwaniniin isiniin jedhu waan inni itti dheeraadhu kan biraatti isin qabu, duniyaan jabduudha isiin haa ta'uu, jireenyi kun ammoo haa walillee dadhabsiisee qeeyra qabaatu. Akkitti dhuftan kun akka qooqaadha. Ammallee numa jabaadhaadha. Ammaas dhaamsiniin ani qabu. Intalti ilmoo takka dhaltee jirti. Horbeeysa isbaaltiitirraa hin dhalle ilmoo. Mookam horbeeysa isbaaltii irra deddeemurraa ilmoo hin dhalle. Ilmoo ilma dhiiraatirraa dhalte. Bakka mana barnootaa tana dhuftee intala. Joollee tanaan mil'adhaa. Joollee arma boo'ee akka bir tokkoon goggodhaa jettu intala sun isii walumaaf teenya arraan booda ga'anii wanni inni dhaamsa isinii dhaamu bakka mana barnootaa kana dhuftee manni barnootaa kabajamuudha qaba. Ilmoo isiitis kabajamuu qabdi. Wal boochiftu waajibni abbaan gubbaa jiru nama barsiisu rakkoo isaa eeguudha qabdi akka dandeessutti. Wushaa wusha tokko oguu inni dhufe ilmoo huccuun irraa dhabeettee boochi. Huccuun uffata qaama gubbaati. Barmoonni immoo uffata qalbii tanaati. Ruuxee tanaaf diin barsiisuudha jaamte. Uffata qalbii keessaa saniif booyuu dhabdee ilmoo dhiigee huccuun irraa dhabeettee ta boochu nafna'ummaadha. Ganaa intaloon takka karaa barnoota achiitittis barnoota harmaatittis if kabajii mana barnootaa ijoollee wal boochisee yoo dhayxe arraan booda qaba akkanumatti nu taa'aadhaani nu tarkaanfii fudhachuu jiraannu nutu beeka. Namicha isii qabuus ni barra. Horbeessa isiin irraa dhaltees ni barra. Horbeessa irraa hin dhalle isinis dhiirti naashidaa wajjiniinii miti. Sabsabaa bakka too walirraa guutan hin taane, jaartiin teessan bakka barnootaa dhayxee ijoollee isiidhaan kan nuti isin abbaa barsiisu kan nanne adamni sun akka har'aan booda ardharraa eegalee hin argamne. Ani kanaas isiniif hin dhaama, waan biraatis hin qabu. Waa hedduudhaan nuufis dubbatamee Rabbi isin haa barakeessu. Diini duniyaan isin haa barakeessu. Muwaafaqaan isin haa barakeessu. Anaa takkaas Rabbi nu keessa haa deemsisu. Duniyaan tun akkitti ol dadhabsiifte anaadhaanii ol dadhabsiifte. Namuu maarree hin taane miidiyaa addaa banatee maarree addaa banatee anaadhaa takkaa guute. Warra wal kabajee walirra daanyoomee kabajaan jiraatus Rabbi nu haa godhu. Jireenya ulfaatee Rabbi nurraa haa jijjiiru. Sallallahu alaihi wa subhaana rabbika. Amma yasifuuna wassalaamun ala mursaliin alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Hawaasaa fi sheekootii Rabbi nu haa milkeessu. Sheekootii jala warra yaa'u Rabbi nu haa godhu. Akkasi karaa marii hawaasaatitti deemuuf deemna karaa sagantaa keenyaatti gara Naasiriin isin dabarsa isa wajjiniin turtii gaarii. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan gaarii, waan gammachuu, ani faan madrasaa sana namarraa addaan ibsaani. Ardhaa imimmaan malee waan biraa firaa hin dhabe. Madrasaa teenyaa jijjiirama kana fidee mee mootummaas nu galatoonfadha. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Barsiisaa jaha nuu kannanii arma barsiisuu jiran kan isaan waayyuu katabaniif waan irraa arkanne eega Rabbiitiin mootummaa tana. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Itti aansee dubbiin guddifnu. Sheekootiin dura bu'aan barsiisonni waan isiiman. Wanni barbaannu madrasaa kana jaaruuf, cinqii madrasaa kana furuuf marii keessan barbaanna. Cinqiin yoo jiraatte, yaanni yoo jiraate, yoo waan nurra idaatan, yoo hir'ina qabaanne waan tokko hin dhoysinaa, carraa isiniif kannina, makarafoonni isin keessa deema, warri katabu nu jira, tanaaf yaada nu dhiyeessaa. Dubbii hin barbaannu. Waannaan wanni har'a isinii waliin qabne yaada keessan barbaanna. Tawaa balleessitus isinii himan, ta nama arrabsitu isinii himan, akkam ta'uu qabdi sunis, nutis akkam ta'uu qabna, cinqii keenyaas nu himna, wal jaarra, ammoo takkumaan isinii jaa. Alhamdulillah jennee baatii 3 keessatti akkana tahuun hanjabaan godhina. Bitiskaana geessurraa hanjabaa nu gootan sun ijoollee bitiskaana dheetu sun hin hambifne. Hin hambifne. Ijoollee beetii bira dheetu hin hambifne. Abbo adaba godhaa haa hoggaa sun. Yaada isiniif hin deebisa amma carraan keessan. Madraka irraa hin eegalamu achirraa. Carraan madraka irraa himu harma. Wayin isinii hima harma irratti. Carraa wanni itti dhihaatu koomitee fi boordiidha. Dura uummataaf hin kannaani. Akki kaka'umsa wanni itti kaaneef ijoollee jallaabbiyaa mataskaana seenu agarree durguma Rabbiitti. Waan sun akkamiin mataskaana sun keessaa jallaabbiyaa keenya deebifne jenneeti nu hangi xiqqaan tokko walitti dhufne waan sun eegallee madrasaa sun eega Rabbii diigaa Rabbiin nu gargaaree hawaasni keenya nu cinaa dhaabbatanii waan sun goone jechuudha. Tanaaf amma duree waan qeeqa walirra kaasuun hin geenye jechuudha. Fakkeenyaaf manneen barnootaa hundi seera if danda'e qaba jechuudha. Ittiin bulmaata seera mataa isaa qaba. Yoo barsiisaan rakkoo addaa tokko uume koree mana barnootaatii jira. Abboottiin maatiin gizee dhufte koree sunii wajjin wal qunnamuu danda'uu qabdi jechuudha. Malee barsiisaa fi abboottiin maatii wal qunnamtee ifii isaaniitii walitti dubbachuu jechuun waan hin jirre qaanyiidha jechuudha hin barbaachisu. Mana barnoota ammayyaatu seera akkasiitii jechuu haa qabu. Namtichi ifii isaatii dabree barsiisa dabree barsiisaadhaan waa dubbate ilmoo isaa sun qabateetuma deemaanii jechuudha. Seera taa'uun beekamaadha kun. Koreen mana barnoota sunii koomiteen dura bu'aan rakkoo bakka sunii isaanii furaa jechuudha. Tanaaf dirqama abboottiin maatii yoo rakkoo takka agarte koreedhaa wajjin wal qunnamuun dirqama ta'a jechuudha. Tanatti aansee fakkeenyaaf amma qarshii 150 jechuun maallaqaa miti dhuguma Rabbiitti. Yeroon illee yoo hammaatte tunqaanyiidha irra deebi'amee illee wanni kun ta'uu hin qabu. Adeemsaan wanni kunis waan dabalamaa deemuu ta'a. Qarshii 150 miti irra caalallee ni baafna. Sammuu ijoollee teenyaa investi goonee fooqii biraa qabaanneen jaarrannu dhageeffadhaa jedhan. Ooyiruu takka niin dalagadhee jette horii itti baafteeti warra harkattaa jechuudha. Mana tokkoon jaara yoo jette qabeenya itti baaftee mana maal fakkaatu mana bareedaa hawaasa fakkaatu kasi fakkaatu jaarrattaa jechuudha. Tanaaf sammuu ijoollee teenyaa waan qabnu yeroo teenya diinagdee keenya irratti baafnee sammuu teenya sammuu ijoollee teenyaa jijjiiruun dirqama ta'a jechuudha. Tanaaf wanni jiraannuuf namni wanni jiraatuuf ilmoo isaatiif. Ilmoo isa caaltu oomishuudhaaf jechuudha namni wanni jiraatuuf. Tanaaf ilmoo nu caaltu sun oomishuudhaaf qabeenya irra qusachuu hin qabnu jechuudha. Qarshii 150 kana caalaa yoo nu gaafate madrasaa yoo nutti haajamte yeroo hunda cinaa jiraachuu qabnaa. Wanni isiniin jiru arraas boruus isin cinaa jirra. Wanni lallaafinni hin jiru. Amma dhuguma Rabbiiti ijoollee xixiqqashoo keejii achi gadiisan afaan Arabiidhaatiin mataa kaasee hanga qeensaatitti duruu dubbatti ijoollee teessee yoo gaafatte. Wallaahi billah. Amma mucayyoo xiyya xiqqashoo takka amata 4 rifeensa mataatirraa eegaltee hanga qeensaatitti haasofti. Arabiidhaan jechuudha. Wallahi Allahu Akbar. Wallahi alhamdulillah dhuguma Rabbiititti. Maqaa 99 hanga isin dubbiftu ni ajaa'ibda jechuudha. Wanni tun waan xiqqashoo takka. Guyyaa achi dura hoo maal isin inni harkatti silaa carraa kan inni arganna? Hin argannu jechuudha. Wanni kun waan guddoo guddoo ammallee achi hin geenye, ammaa uduru sadarkaa sun geesse, waggaa tokko gisee teenya laate maaltu argama? Waan ajaa'ibaati jechuudha. Tanaaf waan laaftutti hin laalinaa. Kan nuti jallaabbiyaan keenya bakka toosun irraa as deebi'e, wallaahi billaahi alhamdulillah. Akka hattuutitti eegalleeti, dhuguma Rabbiititti. Akka hattuutitti eegalleeti achi gad sodaachaa jallaabbiyaa achirraa oolchuudhaaf mana barnoota madrasaa achi gadii sun nu waa xiqqoo takka yeroo san wanni eegale akkasirratti waan sun goone, alhamdulillah gara hawaasa guddaadhaan ga'ee nurraa argatan, alhamdulillah jennaa jechuudha. Tanaaf ijoollee teenya zaa'aasii kabanyee, zaa'aasii kabanyee, zaa'aadhaan gara mannoo barnootaa erguudhaaf arruma waadaa walii gallaa jechuudha. Waadaa walii galuu qabna. Waan dandeenyu irratti bar nyaata akka abalu hin jenne, waan dandeenyu irratti achi dhiyeessuufin dirqama keenya ta'a jechuudha. Waanuma silattuu mana godhannu san saanaa xiqqaa tokko keessa keenyee fi ganama ganamaan geessuu danda'uu qabna jechuudha. Akkas ta'uunis dirqama keenya ta'a. Yuunifoormii gisee jaa, yuunifoormiinis wanni godhamteef boonaa fi miti. Taajirrinii fi miskiinni akka sammuu isaanii hin tuqamne wal qixa akka baratanidha. Mana barnootaa keessatti akka baratanidha. Huccuu isa cinaan laalu haa. Huccuu bareedduu isa cinaan laalu. Eega huccuun tun kan ati qabdu kuunis qabaa jechuudha. Tanaaf yuunifoormiidhaas amma dandeenyutti akka tattaaffannee ijoolleen teenya wal fakkaachuu qabdi. Mana barnoota akkanaatii wanni beekamuunis yuunifoormiidha. Barataan kun eega yuunifoormii sun gisee kaayyate barataa mana barnoota suniitii yuunifoormiidhaan beeksisa waan ta'eef, tanaaf ani gabaabdumatti gaammanumaan gabaabsa. Irran deddeebi'uu nama hodduun namoota jira. Ka dubbii tiyya tana balleessulleen hodduu jira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kanaa olis ni gargaarra. Amantiin ta abbaati. Amantii teenya yoo nuti jabeeffan ummanni illee nu jabeessa. Yoo nuti bakka kannineef ambillee nu wajjin bakka kannaaf. Kanaa miti, mataskaana keessa galchinee qarshii 300 irraa baasaa warri barsiisaa tures jira. Mataskaana keessatti dhimmoota tokko tokko kan kaasan akkaataa itti ijoolleen dhugaa dubbachuudhaaf itti nama saalfachiistu jira jechuudha. Bas ma'aam jettee achitti waan barattu sun gara maatiitti fuutee akkaataan itti galaa jirtu jirti. Yeroo dheeraa gaafachaas ture, hawwaas ture, eessa barsiifanna laata ijoollee kan jiru sun carraa kanaa kanarraa argannee jirra immoo. Magaalaa Harar keessatti, naannoo Adaamaa, naannoo Finfinnee keessatti iddoo hedduu deemna. Ijoollee takkarraa qarshii 2000n barsiisaa jiran. Ijoollee takkarraa, daa'ima takkarraa qarshii 2000 baasanii ji'aan akkaataan itti barsiisaa jiran jira. Maallaqni murtaa'e sunillee akka carraa gaafa murtaa'u sun anillee dhimma ariifachiisaan qaba ture, hin hirmaanne. Qarshii hammana kan jiru mucaan qabattee dhufte. Hanga ammaatittis kafaltii wajjin kan wal qabatu ji'a lamaanuu kafaleen jira. Dheengadda immoo qarshii kanan akka nitu malee hin dhaqu, guutumatti hin baradhu kan naan jettu taate. Lakkii harkaan qabu, ummaa anaa dhaqee geessa, si boodaan dhufa, na booda dhufini maallaqa kana fuudhu malee hin deemu jette. Tole marabbaa jeenti kannee raawwadhees jira. Qarshiin 150 maallaqaa miti. Maallaqa kana baasuuf osoo hin taane, daa'imni keenya diinii fi duniyaa irratti akka nu guddatuuf dursa nuti qophaa'ummaa qabaachuu qabna. Eenyu keessattuu haati. Haati daa'imaa, dubartoonni keenya jijjiiramaaf iddoo guddaa kan qabu dubartiidha waan ta'eef qophaa'ummaa qabaachuu qabna. Yoo nuti qophoofne balballi addunyaa hunda keenyaafuu banaadha. Yoo nuti immoo jijjiirama kanaaf qophaa'ummaan qaban balballi mana keenyaa yookaan ulaan mana keenyaatu nutti cufaa ta'a. Nutti cufaa ta'a. Kanaaf nuti dursa sammuu keenyaan daa'ima kana ni barsiifadha kan jiru sun sirriitti amannee fudhachuu qabna. Carraa arganne kana immoo yoo nuti ifatti harkatti hin qabne namni nu harka qabus hin jiru. Madarasaa yoo nuti bu'uura isaa gad hin jabeessine namni nu wajjin gad jabeessus hin jiru waan ta'eef waan xiqqaadha. Yoo xiqqaate qarshii 1800 kan waggaatu jechuudha. Kan waggaatu. Dhuguma waan biraatiifuu baasaa jirra. Akka biraatittis deeggarsi garagaraas kan namaa jira. Kan ammoo karaa Rabbiitittis suwaaba. Ilmaan keenyaaf ammoo bu'uura kaayaa jirra, sammuu daa'imaa jijjiiraa jirra. Akka seeraatittis daa'ima dhali je'ee seerri sin dirqisiisu. Daa'ima dhalte immoo fedhii isaa guutuun, mirga isaa eeguun, dirqama isaa eeguufi dirqama jechuudha kara seeraattis. Dhali je'ee sin gaafatu seerri. Erga dhalte immoo daa'ima sun fedhii si guutuun, wanta isiin barbaadde godhuufin dirqama hunda keenyaati akka ta'e hubannee madarasaa keenya abbaa biraan qabu. Alhamdulillah, Rabbiif galanni haa ga'u kan sadarkaa kanan nuu deebi'e. Dhugumatti akkuma Sheekh Naasir Mansuur jiru sun, galgala galgala gaafaan galu isaanirraa hin qara laasii maal maal kan jedhu sun. Kanaaf abbaan nuti nama biraan qabu kan waggaatis ijoollee lamaan qaba kan ichi baratu lachuutis ammaan cufa kan waggaani. Gama kiyyaani hundi keenyaa haa cufnu, xiqqaattus guddattus dhiyeenni xiqqaan qaba jechuudha. Oromoon xiqqaachuu dhabuun hammi kun immoo waa godheetii miti. Dhuguma barsiisaa 11 kanas jiru kana dandeetii firaasha achi bitanii, afata achi bitanii, ijoollee achi raffisaa jiran sun qarshiin kanneen nuti hin kennin. Kanaaf itti deemanii hulaarraa bakka namni dhugutti sheekotiin teenya dhugaa dubbachuu Ziyaad hedduu galatoom, umrii Rabbi nu haa dheeressu. Naannoo buna dhugnutti illee deemanii akkaataan itti kadhachaa jiran jira waan ta'eef, kun immoo dirqama Rabbi biraayis qabnu, akka namaatittis qabnu kana keessaa tokko taanee ni baana. Isaa keenya abbaan nuti inshaallah kanaa miti fooqittis ni jijjiirra kan jettu sun ejjennoo qabna. Guddaa galatoomaa, ulfaadhaa, umrii nu dheeradhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Allahu Akbar.